السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامتكم بكم جيرتني تسنادة قبض سنين جيتشا إن شاء الله ميرا آريتن وسنتاني ميرا تسجبيتين إسن فيديو تنا ورابي فيديو تنا شير دويت ناف قراتي والبران ناف قهارا إيجاسي نمني فيديو تنا بران ناجيسن أبليس خينيا كدير مرتوتي في أكسما علماء تخينيا حيوت خينيا أكسما وجين hedduudha kan viidiyoo tanallee biraan nageessuu dandeessanii sanirraa kan kahe jecha tokko reefun tana akka malee miira keessa galee aarii keessa galee waa hedduu dubbadhe jechuu kalaama rabbii bira taa'e jechuu san caalaa kan naaf dhiisu rabbii kiyyaat akka naaf dhiisu abdiin qabaa akka manguddummaatti akka gosaatitti illee obboleessa keenya Kadiir martuudha naaf haa galatoomanii hedduun nama kanallee naa galatoomfadhaadha. Viidiyoo tana biraan naaf gahaadha sheer godhaadha duwit godhaadha Kadiir martuu biraatiin illee akka viidiyoo tana naaf geessan abdiin isinirraa qaba isin jechuu barbaade durarratti obboleessa keenya Kadiir illee afwaan dhiifaman si gaafatu qaba isaan jechuu barbaada. Lammaffaa ulamaa itiyyaa fi hayyoonni kiyya ijarraa na hambisa ijarraa naafa ani lama keessanii nin dogongora ilmi namaa ni aara. Waami sammuun isaa ni jeeqamti isin caalaan moo Khaalid dhiifama gaafadheetan jira isinillee akka dhiifama naaf gootan abdiidhaan qaba kanatti ansuudhaan ummata kiyya ummata na jaalatu ummata Oromoollee akka dhiifama naaf gootan wanni nan godhe dogongora taatee jirti ammoo hawaan kana nagoosise aarii arrabaa fi miidhaa zulmii daangaanatti dabruudhaatiitu miira keessa nagalche dhiifamallee isin gaafadha. Lammaffaa ammas viidiyoo tanas barattoota markaza Abdallaa ibn Umar namni kan inni arsiisu hedduu narraa qalbii cabanii nattis qalbii cabanii akka isaan sanillee dhiifaman gaafadha dhiifama afwan ani barsaa keessan dhiifama nin dogongore hin balleesse jecha ilma namaatiitu miira keessa nagalche ilmaan koo dhiifama naa ta'a dhiifama narraa ta'a dhiifama narraa ta'a waliin hin gabaabbadha. Wali akka haati manaallee yeroo gabaabduu keessatti illee nabirallee geessu ilmaan Oromoodhaa akkasumas jiru obboleessa keenya Kadiir Artuufaan hundi isaaniitu naa irratti yaaddawaa jiranii naa cinqamaa jiranii gara barnootaatti qalbii kiyya deebisee barnoota seeraa fi heeraan barsiisaa afwan dhiifaman isin gaafadha kulliin keessanii namni hin dogongore hin jirru viidiyoo tana wallahi bifa tasgabbiitan isin waraabe boo'u jeetan isirratti isin bifa tasgabbiitan isin waraabe waan ta'eef akka sheer naa gootanii wal biraan akka naaf geessan abdiidhaan isinirraa qaba keessaa'u barattoota kiyya dhiifama qalbiin isin cabse dhiifama narraa ta'a wanni an godhe hundinuu dogongora ani waan sanillee itti yaadallee hin goone afwanii isin jechuu barbaada. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ammoo akkaan akka Kadiir martuu biraan akka naaf geessanii viidiyoo tana jechuudha hanga dhumaatitti dhaggeeffadhaadha hunda keessanuu wal biraan naaf gaa afwan ijarraan na hambisaadha ani ilma keessanii waan isa akkana godhaa jirullee numa beeytanii garaa natti hin jabaatin alammiiti isin jechuu barbaada. Salaamu alaikum.